Konferensi nagenya kan jedamu nagenya wanjuru arsi nagenya busu wandandau ada sasante ani kan barbari sila ero siko mando jolle arsi wajin mariatte shagaritu monna devu warati juro jinis mariatte wali galla ammas wali galla rakoni juro paye sinjala ta sinin kabaja magudo narsi ulfada ero narsi ulfada sinjala na paye ani le shagari arana nuhu Girmawajinin mal tu jira jolle si komando bira akan jiro de fanno furanne akama gala ke saniti sumu wanjiru saniti imne wani galle ala galla fure wanu dafu warasirtanu amsa wanda warasirtani fura koyin kabu o gantoni waye sin kaba jawul fada wogga to kodura galma kanati galma kana gutu abboti gada mangudo dargaggo dubarto tawajinin asitu waye mare cha to reyu enas mummichi kenya dr abi mummichi entane yennas qabso raturre oromon mummichi ta wonu irajira ta kenjedu wundi kenya harsa kafala turre hidama turre reba ma turre arya ta ma turre enasi wa enana sitti walgeisana finnanufu konferensi turre walgeisun kana fa ne ra konferensi miti kan du fe kan sinin jeden bulcha fi kantiba magala fi galma kana gute gafsana gafin ture amma akka majirtaniti mal gudu ma baratin injiru inda sana gafin ture wal tajiru makana raicha amma akka majirtaniti enas Anis ogana biro ke jiban ture mumichi ministera ke nya mo ogana wajira da ba ture ni undum tike nya no ro ture gafin en nas ture amma akam majirtanit qabso ummato oromo kan inche siftumo inche siftani harsa barbachi sate ni kaffaltumo ni kaffaltani akuma kana ndura demtani demtanit warre belu sodatani duwati debitumo qabso ummata kenya qesistani luqesistu kanjedu gafiture ennas duga dubachudaf want lapeke gutu onne gutu landubatu bayen sanne hajirachu batu male garummo dukana sanake sadabanne watu asitu waltaje generatu dubatte inde malen jede yo har sanka falamu barbachi se yo hidamu barbachi se yo duum barbachi se hidamu fis duufis qopof neera qabso ummata oromo caafira ture walakat fidunke jen oru kanaafimmo dargaggon dubartin hayyon maguddon duduka dabattu namni muras hidamu denda duun denda garummo namni kutate inu magal magaha kanjedu oto wanto ko yadami enas obolaman president ida durata abakenya turani dr abiy itigafata wajira daba turi dr warqinen ittana durata abakenya turi undikenya mo gara daba tun dufne ogena biro turani wata enasun dugasin tudubachu kesa kenya ti ifature male wanto turesun hundum tudu kana turi wanta targetu wanta tidakes ololiga gefa majiru jarrikun abawoda jarrikun biyadi gufi tim lamman jedamu kun biyadi ga shoror kesa da kan jermu turecha achira kali namni wada wali gele wali kakate alkani buya in hidam wayamu
Inni tu wadu, inni kamso ummat Oromo Yesusu danda ugaru haj Yesusu kanji nurut wani kelamet. Namni misen safar lamate, namni kamso kanamu obolesa sarafure Yesusu enyu kanji nurut wani kelamet. Iya datun di kesa. Karena kini seni timuf dan dinu tu wakala wakasa di demnesun bayi hat awa hatu yumane wanto komut am amacu wakajen kami seni timuf. Fisen sabar lama kan turi. Yo fun rati bayi mumicha ministeri atau kan dendo mu obole sikenya tu komutur dokter abi. Isap je cawar kenen itanu magat isi. Presiden tingkenya tanata ani. Mumichi kenya mamu duratana abatani afsosa na finisu yel kamilichan guya kuda sadesa na iyaratu guya elminama itimiti infati guya chini suicha sana hunda chene harra fuli kenya hife harra gammarne rakina uwana skesa jurutumo wajin falatika shuf dogongorri si wajirati dogongora kenya sirresuf yo dogongorri mo oromo fundurat abbanne Jil befenne iva magafachuf. Ido to jenet mo walgargaruf. Haras genye tinja. Imani Kenya, Danding Kenya, Era. Injal kam ni gana injal kam. Wani singafat ufi singkadat. Arakanin ufi evan. Guya gafsana. Ifti akasi timbare dun ture. Dukana ture. Dukana kesa na abrne undi Kenya. Iva garu argu indendinya. Iftisun mu wajin argu dendinya. As keset, adem sakala keset, arsa ka faluf kopi da kanjir. Inna sana, as taayta nubad. Gaf sana taayta nubad. Wantina mat abacu suture gaf sana. Kes kenya madature. Harammu wantina mat techi sunjur. Harra abbanne isati khaneyu. Iddo karorfa nisana gawuf dandi era nufum brazil. Adem sakala keset dugungguri turaniru eye. Dupi nawara do gongoro turera ye isra e malif arsin sena kesatis sena biya ijaru kesat aka ummat arsi aka jolle si komando abam barbare enyuma safunrad abatu igasaf lafesatin biya kana ijare kinju kun sena Kun kau orang kata rata berrefa memit. Orang kan ni Hindu loma, Hindu cita, bishanoti nama himbar. Senang kun kau berrefa me, ikan, lafin berrefa. Kan enyum tu murmundan lo. Nama ni kan murmu ojirade. Enyum masa nama murmicha. Nama ni kan murmu, nama ni kan balalefa tu ojirade. Enyum masa Of murme, arsi mitikam murme, harsa yerosa nakafalam mitikam murme. Adem sakala kesat, namnenna rubut dugungurun danda. Namnenna harsa kesagalu, wal tajji sanam, jeccha. Oto intai, wangargar fachay walitikawu jeccha dugunguru hin danda. Kunilma namat. Oromon arsin, nama wala jese yu waliti ararsa. Namnenna rubut dugunguru nisat. Kanamiti adan keny? Kanamiti adan? Arsi, kanami adan, kanaf ilmi kesan yo dogongore, yo enna dubat dogongore, ya mati reba jilbefajiza, ya mati kuntuta, kana alagaru, abso idulne kesan, itti jilbefat, itti umk, itti igre, itti biyabat, itti harsa kafalt, itti namni akaholat namakale, dubat indebisina. Harsa kesan itu absolut. Mumi cik kesan, doktor abi, guia guia dan Faranji fundur abat ikan ini kata tu, akan nama kasala gubu full sah kan burra cajuruf ummat oromo ummat biya kana terkam fitok fundur tidibusuf. Baru jolli nabaga da biya kana bushit, baru jolli nabaga da ummat akan terjajin tu. Garaga rumaira tokuma, jibaira jalan. Dino mara jalan ti akabiya kana fudat akada kenya akenyuma kenya akajolle abagada kana mo ijolle si komando ti malimu sinu namatimtu arsi
abotin ko wanti sinitim dalgaggun wanti sinitim imalli kenya dera dandin kenya dera abjun kenya balla idon gauf qopof ne fagot imalli nu teradem dandin nu teradem gau walqittacha miti jajalla gufuti tiwaye gufu kana kan kasne galmageñe biragu dandin tokko yotale gara gumma kenya disne orumma kenya rat chichine jilbefanni ito har sakafur hunda tan sakafalle kanin rasu funda abade sinitmu guya gafsana guya gafatiki guya gafagiti guya gafarako waji wanna banefi oto wajin abachu banne kesa duban inni biya alajiru inni biya kesa jiru inni mormu inni dega oto wajin abachu banne harra anisim fundura dabadde lappe gutulan hamle gutulan akastinina so gafa kana andura gafa du facebook jimbarede kesiku madature hinche na mo hinche nu kan jedu ture garu kesiku wa kawai abban barbadi har sa to dinda akace nu garu kesiku na manali harra cene jiru laga sana cene gufu sana tarrafanne wan amma lutti agama jiru gama gamana kesa duban wannuti agama jo akka ummata oromot wajin abachu banna o ganto ta kenyu mutteksu banna o ganto ta kenyu mutu utugu banna o ganto ta kenyu mutu degeru banna iddo sande gongoranit quntutu banna rebu banna adabu banna dandi kana demu indenne kana himmo sincala namni malabi ko injuru arsicala abbotin gada abbotin kenya dargaggoon dubartiin haati siinqee taa'ati mareeta akkam gargam deebi isa kanaan dura nutti deebi wotuu baata inni kanaan dura kan aniif sin beektani inni maala sinitti ma waan sin beektani kan kanaa oliit nutu aggaamamaa jira inni kanaan duraallee otoo daandii fagoo hin deemi nutti aggaamame inni amma ammoo daandii xiqqishoorratti nutti aggaamame kana go bola ke yamare se jela ani uga se tribata enyu mafa bukato mite ani abukato ummata oromo ani abukato ummata biye kana sabab nisa oromo ninana gudisu worke yanana gudisan akanna majalal akanna makabal enyu manama akkan kabal enyu manama akkan jalal ada sanan gudde nama tokko fa bukato ta undendo ana bukato kanin ta undendo ummata oromo ummata kesabai ummata etiopia biye kana ijaruf tokko la masalini arsa kafaluf sabab nisa biye kun akabiyat ittafuftu yojenne oromon abbala oromon hanura oromon biye kana dafesati igasati ijar salba acidemati asalla ratikobati biyo kofura iga oromo lafe oromo jerya iga kana lafe kana dagachufne garu biya kana harse egati kafalle abbotin kenye egadu ani harme wankenye egadu ani biyi kunmo iga kenya ega jarame ijarunu rajirata egunu rajirata kunusunu rajirata mumichi kenya buya buya kanini irriba wale fulli gurraachee oli gadee deemuuf bara oromoon biyya bushu bara joolleen abbaa gadaa taayitaa argatte bara joolleen abbaa gadaa kiiloo afur galte namni wal jibbuurra wal jaalachuu iyyummaarra badhaadhina doofummaarra barnootni nu barbaachisa kan jedhu haarsaa barbaachisaa ta'e hundi keenya kaffalu ani kana isin kadhadhu kana isin gaafadhu asii yollen keny obulan keny manguddon abotin gada hawan sikke yo yollen keny dogongora kabatan muminje kesan matansa yo dogongore yamati adaba yamati kontota garu dina likenya ijolle kesan harsa kesan dufan jollego ani finfinne thaye gafan gaddu gafanaru namani tudubadun kaw siwal kabdu finfinne kesa kanjiru oromon enni kanof wallali
Ini kan Malta, ini kan Ghana, ofit di Chajira. Sini welcome. Yamati kontota presidenti kesan, yon du gungura kawa. Mumicha kesan yamati kontota, yon du gungura kawa. Anis yon du gungura, yamati nati maanilwa kesan. Faida umata oromo, faida biyakana, kamidu, bujyato kusinu jatu, ujjachu fiskaro rahinkabu, faida umata oromo, faida biyakenya, eksu yerochara, hasa berbaca itu pun diingkapkan. Kunimu ada kenyas. Tahta walau rafuchun ada. Miti arsi. Ada ada miti tahta walau rafuchun. Abban ilmu ada bersun ada ada miti. Abban kudatuf ada bersun ada ada miti. Malif rakan resrut. Warri kana rakatan. Warri ada tahta walit ada bersani himbing. Warri tahta lola walau rafuratan. Warri tahta walau jesali walau rafuratan. Arakatan mutima rakan. Nutu ada kan aku mula, wajar saja saja tin, afrafri wala afrafri tin ada ki, jualan orang mu tanya tarat wala orang mu kerja, tenye dubanne serisi, tenye dubanne biya kan ijarah, tenye dubanne biya kan kes, kanaf opau senar ijarah, grafik abdan, yada abdan, wanto oto solatin, oto ishatin, ane samantani, jualan kes orang kani samantani, akak grafatan. Ya macam si Esa Urfada sini jalan tahu. Sabun umat Oromo, umat Oromo mata ulkabat cheese. Masara arak kilo, yokan kilo afuri Oromo sensi. Kun wan halamumit. Karena afu motorak abso sabun umat Oromo katai. Tokofak eru Oromo. Lama famo ob kabajamo presidenti durani obolama magarsa turan. Kapsokana nuti makan kapsokana sekarang tim lama jadam umman ni orang mau kapsokana nuti esis si jadi ketikin nate tim lama kesatu lama magarsa kanaf lama magarsa bakka kana khasani gara federala fidun sabonumma orang mau kuchar sum fakatu lama famo kunyada umfa kuti tau danda. Lama orang lama mager sabak kahana kasani gara federala fidun anggo isa olkasu suntan matu mesa tu kabaj isani akamil lali abbani ODP wae kanarat ye cuper bat ini biram moti wae sabonum orang mau kanarat anggo ni ke nas tau dan tau namun ni biram yerohasan ofegan no berbatis wanti ambot ti godatami kungaru. Hasa dogogora osun tane diessa presentationi. Presentationi kana yo diessa kana itti qopaame yaadameet. Kanaafu dogogora dubbinki akkanan najala ilaalame. Karaa kanan najala deeme irra dogogora kana ODP'n fudhate ofitti ummata Oromo keessattu ummata Arsiif afran qallo. Wae sena calang kofi anole irat halame kana gafachu mala jede hubat dan. Kanafu gafachu kabaje chodipin abban umfa ulbaheyo antoko jede anga andubin nejalado goreo jede kun sirinatim fakat. Kanafu yu wanto takana oso sirrit ilalamani jechu barbat. Inni biraa uluma galatti waa esa bonumma Oromo kanarratti hogganto taqabso Oromo jajjabo fiitaleeyi beekumsa qaban naannoo irraa kaasanii gara federaalaa fiduun kun qabsoo teenna waan duubat deebisu fakkaataa dhaamni kun osoo irra deebi'ee laale inni kana achumarratti gabaabsa inni biraa ammoo gaafii lammaffaa yookaan yaanni kiyya waa'ee magaalaa finfinnee irratti waa'ee dhaaba. ODP yookaan dhaaba kana inni waan inni qabu laaleeti. Akkuma beekamu magaalli Finfinnee handhuura biyya yookaan dachee Oromiyaati. Heera mootummaa Itoophiyaa bara 1995 irrattis kaamee jira. Nuti ka barbaan ummanni Oromoo ka gaafatu dhimma addaa yookaan bu'aa addaa ummanni Oromoo Finfinnee irraa qabu osoo hin taane Finfinneen akkuma magaalota kamiituu magaala guddoo naannoo Oromiyaati handhuura dachee Oromiyaati magaala Oromoo kanaafuu
ODP yod abilem biro ka akka isawa efinfinni rat maka injirre maka sena injirre tibafatani ken najedan fakenya barara jedani maka finfinne jedu umama baruma kudasagal sagal tami tokko as ufeyu hinjiru yo jedan ODP mal to afan qabe magalitu magala oromoti majettu dabbat yo kana jedu magala oromoti yo jedu ODP sabab sablam minke senjiratin injot umman oromo sakkas injot senanis heranis magalitu nta oromoti kanafiyu kayon yo kan ijennon damni ODP ratti qabu ifagala miti akkanu debisam gafin biramo gafile oromo ratti undaet gafile oromo umman oromo wonni qabsa turef umri an umri ko irratti wonni argu qabso irratture umman oromo qabso ni samali tokofa ofdan akka daba ODP wonni gafanne tim lamma wonni gafanne afan oromo afan umman milena me qadubbat afan amara wajjin afan federala nuwata u woggala mata e achimaje lamma fa immi finfinne finfinne magala oromo ti oromia jalad debite bulchin sa danga isi godatte akuma magalo to oromia kamitu bulchin sa mata ofiti bulchu dandet kana fud amni ODP kana addabase nu himu qaba komi ummata oromo debisu qaba kaje inni bira ammotiyu waye smarratu waye finfinne kana lalchise waye master plan yo kan karora babaldinna magala finfinne barati PLF qabsod an master plan ina kojiran ol godamajir tokofane maqabso san mormerra kabajamo injirar takala uma isat namatok amma garu yoila laji yero bolesike nanuke sabah ittiana kantiba bulchin samagala finfinne taet koyye chaffe kilometra didama finfinne rafagat master plani debisun fakkatu wae lagadadi irat bisham bollo nachi qotame magala finfinne tibiatu kun ummata ke nachi bukise master planning bara abbay tahaye abara turre harayo injinar ke nakabajabon obolesi ke nanubira bahin hoji irra olu akkamitti e bifama ta kun sirri miti duradaban yani arfaffan wae hariro ummata etiopia ratun daet akuma seenan bekut sabab sablammo ta saddeetta mafiya ciolittu biya kana ke sajira yero jiratan namni yero gammachu seros gaddas wolin jira ummata etiopia sabab sablammi addadda radanga rat wolitti buins galgala wollani galan ganam araramu injira ammo ni arga jiru fakkenya biyo fudanne ummata nanno somale ummata nanno somale mit ummata oromo ka bukkis ummata benshangul gumuz ummata benshangul gumuz imit ummata oromo achirra ka bukkis asinis nanno amara atinis askalu kana kara injibara kanan ummata on ratti ummata oromo ratti rakkon adda addajira kuni mal mulisa hariron ummata dugarra waninda inif namon nibiro bira galani wan ummato libusani kanaf wonni ta uqabu hariron ummata dugarattun da uqab anole sena to ko bisentur minilik yero soddomi sagal ummata oromo lol baraku da sadde sadde tama haga ku da sadde sadde tami torba jiddut yodo gorimbe yero kana ke sa yero sadde tami sadde muatami of dubade yero abbatin gada anolet angoli dabarsan akuma be ko umman oromo ga fa angoli dabars worana qabatembo nagada fuante ittigafataman ajajan humno rana minilik namni rasdarge jedamu hala mijese akka arara gode ummata oromo qawoyitin sensani isa dira harka mirga isa dubarti harma mirga ramuran adan kun senan kun ammotiyu ummata ammajiru kana walnyachi sufosontane bekame sena wali beinne sena ofike na kayanne walinjiranna namonni tokko tokko sena kan akka tasfayni okan namni gadaje damu barre setti goda achindura afolan darbejira ummata oromoti
Barreffa manis bekton oromo barresani jiran kanafu namonni akkana ango onni kenna yo wan kannin fallesan akkamitti lalama kun sirrimiti woluwa gala wonni ta'u qabu adan duga fakkenya lelisto ta duritti jiru minilika akkana matokkotit akka sirna yero sanitit ummata oromo kolase harmamure harkamure gabromsat kun sena halamumi kana sayyadachu jechuun ammo ummata amaaraas ta'e ummata naannoo biraa ummata oromiyaa keessa jiru har'a finnaa har'a ajjeefnaa namni jedhe hin jiru gaafiin akkasiis miti gaafa minilikiif siidaan kabajaa finfinni handhuura oromiyaa irra dhaabbate yoo kabajamoon hogganoonni naannoo kennaa ciccimoon waajjira odiippii bulchan waa'ee kana haaluuf deeman nuti aanolee calanqoo haa diiggamu jechuun wonni adda laallu hin jiru kanaafiyyuu waan kana sirritti hariiroon ummataa kun gadi bal'innaan seenaa dhugaa irratti hundaa'uu qabaan jedhe inni shanaffaan ammootiyyuu waa'ee dhaabbilee oromoo irratti odiippii saa jennu abaa'oo saa jennu kaafaa'oo saa jennu wanni natti mul'atu akka nama tokkootti wal qusachuun nu bira hin jiru yaaduma gabaabaa tokkoo fudhadhe yaanni sirrii ta'uu danda'a sirrii ta'uu dhabuu danda'a abaa'oon. Abaa'oo keessaa abaa'oon baay'eedha abaa'oon jaaldaa'oo dibsaatiin hoogganamu waraana qaba. Waraana qabaa karaa seera qabeessaatiin akka galuu ummanni Oromoos abbootiin gadaas dhaabbileen lamaanis keessattuu dhimmaan irratti hojjetaa tura. Haga walirratti duullu haga walirratti jajabaan nama biraa irratti maaliif hin jabaanne dhaabbileen Oromoo abaa'oon. Abaa'oon ODP balleessuuf ODPn abaa'oo balleessuuf yookaan kaafaa'oo balleessuuf haga laphee isaanii guutanii hojjetan maaliif waliin hojjetuu dadhaban keessattuu dhaaba ODP irratti wanni an jedhu barbaadu maqaa kana duraan OPDO jedhameetti beekama yookaan dhaabbata dimokiraatummaa uummata oromoo amma gara paartii ODPtti jijjiirra akka dhiifama naa godhaatti amantii islaamaatitti. Namni tokko waa yakke waa sadi guutuu qaba ani afaan oromootiin isin ibsa waa'ee ODPtiif jedhe tokkoffaa waan hojjate san wanti sun bada jedhee irraa deebi'uu qaba lammaffaa waan hojjate san ammootiyyuu nadaamahuu qaba nadaamahu jechaan seenee seenaa badduu dalagee jedhe inni sadaffaan ammootiyyuu gonkumaa bakka sanitti hin deebi'uu jedheetti waadaa ofii gala kanaaf ODPn amma waan sadi kana hin guunne. Akkam goonee ilaallu maqaa OPDO dullatti ODP waan jedhu kana akka dagannee ODP jennuun dhaabni kun sirritti harcaatota adda addaa ka ummataaf ODP waliin buus ka ODPiif dhaabota biroo waliin buus inni biraa ammootiyyuu maqaan antuu as keessa barbaadu Jawaar Muhammad xiinxalaa siyaasaati dhaaba siyaasaa hin qabu. Waa'ee miilana mudatan kana keessatti feesbuukii adda addaa yoo dubbifnu namoonni tokko tokko nama dhuunfaa maqaa dhahuun hin barbaachisu waan tokkoo dubbatan waan kana duuba hawaatu jiraa jedhu dubbii namni afaan isaa jalaa dogoggore kana dhiifama godhuu wanni dhabameef nama duubaattu biraan jiraa waan duubaattu biraan jiraa jedhamu kana jechaan maali Jawaar Muhammad nuti wanni beeknuun xiinxalaa siyaasaatii ummata oromootiif qabsaa'ee. Yoo inni waan dabde qajeelchuu akka waan ODPn haa kuftu haa baddu jedhu waan jedhu waan fakkaatuuf kanallee osoo sirreessitanii jechuu barbaada inni dhumaa. Wanni nuu goota tokkoffaa ani akka yaada kootti Oromiyaan filannoo bara 2012 akka biyyoolessaatti geggeeffamu nagaan geggeessitee dimokiraasii ta'uuf qaabsoo siyaasa kennaa nama ta'e. Tiim lammaa yookaan lammaa magarsaa gara bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti akka nuu deebu gaafii lammaffaa gorsaa ka jedhamu anaaf akka Oromootitti namni tokko waggaa 48 yoo ol tare gorsaa ta'a aadde Xayyibaa Hasan nama bakka wayiitiin ruuqanii. Dubartii cimtuu dubartii beektuu dubartii oromoof dhaabatte tana gorsaa muummicha ministeeraa ka hawaasummaa jedhanii achi kaayan
deebisanii bakka ishiititti bakka ishiin ummata kanaaf hojjetuu dandeettutti akka nuu deebifamu. Kun hin ta'u taanaan namoota guyyaa lamaaf torbaan lama osoo hin eegin waan obbo Lammaa Magarsaa waggaa lama hojjete guyyaa lama of duuba nu jalaa deebisan kun waan komii guddaa ammaan booda Oromoof Oromiyaa jidduutti deebisaniif haga isaan muuxannoo fidatanitti haga filannoo bira geennutti haga ceenutti Lammaa Magarsaa akka nuu deebiftan kabajaa guddaan isin gaafadhaa. Galatooma isiniin jedha. Dhimmi nageenya Oromiyaa yookaan nageenya biyya tanaa gaafii Oromtoonni gaafatan wajjin wal qabata. Biyyi kun nagaa argachuuf Finfinneen sarara godhachuu qabdi. Yookaan yoo Finfinneen hin sararamin yookaan yoo Finfinneen bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa jalatti hin deebiinis ta'ee yoo Finfinneen falan godhatin yeroo maraa hojii akka amma isiniin hojjanna jettanii kana keessatti daangaa keessaa bahuu, hawaasaa waliin bu'uu waan akkasiittu nama muudata. Dhimma kanaaf ODP'n konfidansii dhabee jira. Tarkaanfii inni gartee Finfinnee irratti humna inni qabuu fi konfidansii inni dhabe kana hawaasni Oromoo komataa jira yeroo garaagaraatiif kana akkamiin ilaaltanii? Nageenyummaan biyya kanaa guutumaan guutuutti Finfinnee waliin wal qabata. Dhimmi Finfinneen sararamuu fi sararamuu dhabuu yeroo maraa ODP gaafii keessa galchaa gaafii kana ODP'n akka gartee dhaabaatitti deebisuudhaaf hagam qophii qabaa? Maaliif immoo yeroo fudhataa akka jedhu inni lammaffaa afaan. Yeroo maraa afaanuma gaafanna bara mara bara takkaalaan jirullee afaanuma gaafanna bara takkaalaan achi hin jirallee afaan kana gaafannaa jenneetiniin eeguu hin qabnu nuyi. Dr. Abiyyi achi taa'anii bara isin hin jirrellee afaanuma kana gaafataa turre amma waa'ee afaanii kana mamoota nuun gaafachiisinaa. Haa xumuramuu dhimmi Finfinneetiif dhimmi afaanillee ka jedhu inni biraa ka dogongoroota argaman akkuma isin jettan waan garii walii tumsaa waan garii wal balaaleffachuu illee jira. Dhimma akka amma deeggadda dalagamee hoogganni addisuun waa dubbatanii isaasanii wal qabsiisee inni iyyuu dhiifama gaafatee jira. Dhiifamni immoo uummata Oromoo bira jira. Akka dhaabaatitti illee shimallisi illee peejii isaatirra barreessee jira. Dhiifama gaafatanii jira. Garuu duuba taa'anii hooggantoonni akka Dr. Milkeessaatii fi akka Taayyee akka inni lagate ani maqaan lagadhu isaan sundiin hiriira bahuu fi balaaleffannaa kana duuba waan biraattu jira. Seenaa dabde nuu qajeelchaa jedhanii uummanni kun hiriira bahuun ODP waa gaafatu Habashaa biraa waa gaafate ODP immoo Itoophiyaanota biraa waa gaafate. Kana deebii nuu deebisaa kun deebiin nu adeemu jedhanii bakkee gaafatamee jirutti waan kana duuba waan biraattu jira jedhan. Dhimma yeroo amma lafaa kaatu ta'ammuma hiriirri bayan ka gaafiilleen garuma keessan dhufu waan biraattu duuba jira jedhanii waan biraattu tuquun hin barbaachisu. Hoogganoota kanneen illee qeerroo Oromoo tuffachuu irraa akka adabatan isin gaafannaa. Gaafii oppidoo magaalaa kanaa irraa jechuudha. Akka oppidoo magaalaa kanaatitti oppidoo durii yookiin dullattii ta'uu waraqata kanaa yaadan. Jalqabumaa jechuudha. Obbo Takkalaan uummata kiyya argaa ijoolleesii komandoo dubbisuu barbaadee jedhee eega sagantaa qabate. Hanga dandameen uummata dhufuu qabuu fi qeerroof qarree dhufuu qabu inform gochuun irra jiraata. Ganama kana karamarra yoo deemnu waraqataan deeman. Maali jennaan akkana keessumma dhufaa jarmiyaa qofatu seenaa ha jedhama. Yoo Takkalaan dhugoma jarmiyaa ofii barbaaduu dhufe ka ta'e wanti ODP jennee maqaa isin baamnuufillee wanti kaayyoo keessan gara duraatti isin yaadnuufillee hin jiru. Namichatu maal jedhe mucaa rakkisaa wayii qaba ture. Yeroo hundaa yoo abbaan gadi jedhe olii yoo abbaan ol jedhe gadi jibbaate mucaan kun baay'ee rakkisaa ture. Guyyaa kana mucaa kanaa akka tasaa bishaan yoo nyaatu uummanni mucicha kana bishaan keessa barbaaduu kutan. Bishaan irraa gadi fuudhee deemaa yaadee dhuun irraa gadee barbaadaa turan. Gurbichoon jiru. Kanuma keessa abbaan yaadoo fidee gurbaa kiyyatu waan sirrii hojjetaa fi kallattii sirrii barbaadanii mee gara olii gara galaa jedhe. Kanaafuu nu imaanaa maqaa nama sadiitiin yookiin maqaa gootota sadiitiin amannee OPDO maqaa wajjijjiirree fi ODP kan jennuun
Tim lama jenne kamu, usonai ma jere sini yu ha gara ulbetan. Tim lama kaya mana masadi nama furin cah luga yo lim nejecho. Hokkan si toko, hordofto ta mitika sa rawar wadu. Amma yo la le jennu, kayum man o pidio king kayum man o difi tu malak kata yu nunggal. Jalka wu ma jujuj, kayum man ke sanu gara mi yan nejeru nu di bujra. Amma durat bo takala wang gara nama nyatu mal jere. Ani vivinne ke sati umman ni kuni gavro mejra afan indendo u nam hasob sisu gara nam hasob sisu kabu yora kat yo aru kana gara na nyata ke ni no wor afan be ku wor afan ol ben wal jibeti ketta wal sesisa dat ne am kantiba ke na vit kantiba ke na vit ka fta majra avan ar gembe qero aferan Wahai sanio dubban ba enu fages, amma kes kawaj kes muta vivu anu ondo ba en dubbat lu. Kanavi aku majetan yad samoni yadi cajuru kanarati jalawang ke nba ya sani juru. Tikon tikarana menyatu ammo abso ummat oromotin asget tani nulles Ibrahamne. Cingki guya pro thorba kurasa deti le nulles angkamatur. Sandura le igafi lafen erofi karre jar safi jarti ka elmavi intalarra umen heddun garu ammo sena Ethiopia ke sat biyetan jaruf haga ummato romo haga goto romo ka digofi dangalase danga Ethiopia kana sarare yu inwanjur garu oso sena mega jur oso goton mega biyekana abdumen ka ka balcha safo ka ka garasu duki mega kam himani aman siso so danda anu Wan intan Ethiopia susno, Gubernur Dace akana, ini amara formoli from afani semua maulo berajar. Uga indom, yoroto kotok kaisanu iva manu gafat umalan, numa forwata iron do isan jecote isani beri cahvi, poli formu mal iver berajar. Uga udban, obolam mam presiden ti romia rakani yo ultarane, romia alab biya kambul cudem. Oromia alab biyu mak oromia yo seran oromia jenno esik awani dangga esik sararani yo embulcian biya kami Ethiopia embulcu demda Ethiopia jaru oromo digu ma berbaches duga yo lima demda jalk abu mara yu kaya kabajama mumi cemil serahena bo doktor abi Ethiopia jadaturan hajaran oromo le Ethiopia kaya sejertuan deh maybe ummat adan digu ma juru biya digu ma juru kana Ijarre Oromia Resources TV dangga sheka igan sararame lak ujran kan hin sirresa haya de yeduntur ammas garu yeron hinuman yeron jirawante yo duga Oromo ijaru ftatan yo biyetana biyedi gamu ftate tan debistani ijaru ftatan ane bolamma sor olguddisu miti Oromia ragodina gaddebe opido dulatti tan nimballeses resa si otluve Usah tu fe bayar negam macam, garu amok komiti isar rale, Oromia yu ijen Oromia yu gadin am, mila sakau usah Oromia amin, isopia jadi aci ni kasu nisani bayar negat disi sakau, nama tokoh si judge, ita ane onti judge cuba rawa domo, hari ro kuma jalan kian hari ro awakan. Pakai naf, orang amara presiden ti sani kafilat parti brokes. Akasumas sumal elil. Am ni ke, na orang mukes begitu teh dujur. Begitu teh dujur, kalau orang yang bulcu denda. Walau nama ni, namu aku main nasi jadi waldi gu parti ke nerokami yu waldi gu maaf demna. Jalkawa aku parti no divi baize. Makamu gafne malay jalkawa aku macam yang biasa ni. Makawa waktu Facebook arat. Wan ada dah shane jib business one tentara nizar, milkaya fizar. Shane ummat kesa, lapi ummat kesa, awa orang le bahasa nizar. Aci board as dewa mu partin ODP anak ofa, biya kana kabul cu anak ofa. Aje ufit da maner, ozo villain nonungen, aku menduri korojo, anara bate wan figu jeju. Duramanu yu villain nonungen jenan, partin kun aku menda adik aku menda rabe ubek awan deh jeju. Amal le yoduga biya kan ab somne biya kan at lubu mek adabar sinajerra iga mek atudume lafi mek adabar sinajerra yojende me oromo jalka ma oligala yollem ma orom ab saon goton oromo oligala atin
metro biaya tiada ni mila takkan na. Itu apa asal ba? Aku mungkin nama tu itu apa bulcur Oromia bulcur aku ulfatu ya macam Oromia kat dalamnya itu apa bulcur ni wan ulfatu nanti fakkan. Akar akhir nanti tamu apa kan kes kajuru mal jasa ada adanya cerita turun boleh mana cerita turun. Siasa kes budden ninjuru cerita turun. Hei gato kugudu kata betani irtan siasa. Akar kubba mila tit milkesa jurtul. Kalau umman nak kamjra, umman orang mau di nak de es sajra, negenya an es sajra, aje tani ubatar tani. Asyum teh tani, anu rafin fin es anu yuk es azin kasu fosololanu, isi wae beras ofte. Meja lak abu mayu, ishe masani yu anu rumateh nashan kalubu mege turu mesan, waba es jachu jirten. Aku meran, botakala waba es resu jirteni. Di coach anara lewai bolu laga dari laga tahu saya lelap kusatatu, kusatatu ada lelak katina umman orang baik, fimfim negaluvi kahwik abus baik, kaisingar garu dan dulu le baikjer, ufit fitah umat zaman sini rati bate agabro mukjiro makanan le, kanahu, yogara fuldura hati demnetan, wanto jatan umat orang mau ti mariata, anam mera dewe wa isanjeran injeru jadi male. Kerana aku berbahasa ini, aku risau ni mariatta ni, atika ia tersebut jatuh kuni, full durat di sini tesis. Me apa jah mangudon nak apa ni? Jilbab lah magubat esadaf fan nafaidam. Adi suara gaya lekau fauli sener, abah mal mal jere tur. Umur normal baik tarir. Oli tarar su, agi dende oli arar su ya. Toko godu ya lama le, kang kau kerana kau berbicara esun dendu. Lama fadengat fauli kasih sen. Wan iva mungkin amne, wan umman orang mau, wan umman si komando, godina arsi, wan umman arsi kan. Yero hunda lepya ummat arsi ke samband, kat alat tu niti gudat, kaman gudat amatad ukan, kita se, ishi jalatan amara galir, jalatan isal. Garu ummat akanat media iva gawat cuni den, kerak esan iva nurun, enno ummat akanat esan esan nur muncul de. Yau mata kena full durat ufe, balas set Eva majere sanu anggota tahu sonda. Yau mabu ayu Eva majere ambu ne, yau mal tahu itu namlu. Orang mau dapat ya kor. Kan, kasih residen kan. Karena aku yero gawa kesa wat Eva mantar sonda, aku main ni jere. Yau ki harga filan no kena itu, yau ki luftani kuftani sa ini korujo kesan tu bega. Oh boleh maafi, adet ayiba. Waktu komelaja itu, anak gamak iya angkat tu baca dulu. Mere orang Mia dan agak sifu isini hak apa ni? Isanu makan dekciafat dah. Orang alletanan pada isinar kandemu. Duran umma tu mungkin fitah cuma tak ature. Hatta monurat orga tu macam naik rasa tu mah. Isan gan nuda ciasa sininjat. Terima kasih.